Exercise 4.9 Answer each of the following question. Gaaffii asiin gadi jiran deebisaa nuun jedha. Gaaffii tokkoffaarraa yeroo kana what is a unit circle? Unit circle'n maali nuun jedha. Unit circle jechuun sarkilii XY plane irra jiru ta'eet centeriin sarkilii sana originii XY plane sanarra kan jiru jechuudha. Centeriin sarkilii sana originii XY plane irra kan jiru. Akkasumallee raadiisiin isaa immoo y unity kan dheeratu jechuudha. XY plane yeroo kaafnu akkasiin kaafna. Kun x dha. Kun y dha. Centerii isaa immoo sarkilii isaa immoo yeroo kaafnu bifa kanaatiin kaafna. Egaa asitti centeriin sarkilii kana as originii asidha jechuudha. Kana jechuun x'n kan x fi y jechuudha. 0 x'n 0 y'nis 0 kan ta'e jechuudha. X'n 0 y'nis 0 kan ta'e achi maal jedhama? Originii jedhama. Kanaafuu originiin sun sarkilii kanaaf centerii ta'a jechuudha. Akkasuma immoo raadiyeesiin isaa immoo 1 unity kan dheeratu jechuudha. Kana jechuun y unity dheerata. Kanaaf maal jennaan jechuudha? Unit sarkilii jennaan jechuudha. Sarkilii XY plane irra jiru ta'ee unit sarkilii kan jennu XY plane irra jira. Centeriin sarkilii sanaa immoo originii irra jira. Originii yeroo jennu x'n 0 y'in 0 jechuudha. Centeriin sarkilii sana 0 kan ta'e raadiyeesiin isaa immoo 1 unity kan dheeratu jechuudha. Y unity kan dheeratu raadiyeesiin isaa jechuudha. Kanaaf maal jennaani? Unit sarkilii jennaan jechuudha. Gaaffii lammaffaan immoo find the numerical value of sin 30 degree and cos 60 degree. Value isaanii lafa kaa'aa jedha. Saayiniin 30 fi koosiin 60 wal qixadha. Innis meeqadha? 1/2. Saayiniin 30 meeqa? 1/2. Koosiin 60 meeqa? 1/2. Innis 1/2. Lamaan isaayyuu meeqa nuu kennu? 1/2 nuu kennu jechuudha. Saayiniin 45 fi koosiin 45 meeqa? Raadikaal 2/2 dha lamaan isaanii jechuudha. Saayiniin 45 meeqa? Raadikaal 2/2 dha. Koosiin 45 meeqa? Raadikaal 2/2 dha. In immoo what can you generalized or deduced based on your answer to A and B above? Asirratti egaa waan nuti generalized goonu maayini saayiniin 30 fi koosiin 60 wal qixa jenneerra. Saayiniin 45 fi koosiin 45 wal qixa jenneeti jirra. Asirraa egaa waan nuti hubannu maayini acute angle keessatti jechuudha. Acute angle keessatti complementary angle warreen waliif ta'an wal qixadha jechuudha. Kana jechuun saayiniin amma fakkeenyaaf 30 digirii fi 60 digiriin complementary miti waliif. Kanaafuu saayinii fi koosiin isaa wal qixadha jechuudha. Kana jechuun complementariin 45 meeqadha? 45 miti. Kanaafuu saayinii isaa fi koosiin complementary 45 wal qixadha. Asittis 30 irratti jechuudha. Saayinii 30 fi koosiin 60 wal qixadha. Biin immoo maal jedha? What can you generalized or deduced based on your answer to A and B above jedha. Asirraa wanti nuti generalized goonu maayini asirratti egaa saayinii 30 fi koosiin 60 wal qixa. Saayiniin 45 fi koosiin 45 asirratti wal qixadha. Asirraa wanti nuti generalized goonu maayini acute angleedha. Isaan kun lamaanuu akkuma argitan acute angleedha. Acute angle ta'anii egaa
Complementary isaanii yeroo barbaannu asirraa complementary kana yeroo barbaannu kan 30 yeroo barbaannu amma complementariin 30 digirii eenyudha? 60 digirii ta'a. Egaa asirratti kan 60 digirii immoo yeroo barbaannu meeqa arganna? 30 digirii arganna. Complementary isaa jechuudha. Asirraas jechuudha 45 digirii yeroo barbaannu complementary angle isaa jechuudha meeqa arganna? 45 arganna. 45 digirii arganna. Complementary 45. Kanaafuu jechuudha complementary yeroo barbaannu kan 30 yeroo barbaanne amma saayinii 30 fi koosiin 60 wal qixa jenneeti jira. Asirraa 30 complementary isaa yeroo barbaannu complementary jechuudha 30 argannee miti egaa asitti egaa trigonometry functionii kana isa saayinii ture gara koosaayiniitti jijjiiruudhaan complementary isa arganne jechuudha. Gara saayiniitti yeroo gara isa saayinii ture gara koosaayiniitti jijjiiruudhaan wal qixa ta'aa jechuudha. Kana jechuun gara koosaayiniitti jijjiirraa jechuudha. Gara koosaayiniitti jijjiirra. Isa maal arganne? Isa complementary isa arganne sana gara sanaatti yeroo jijjiirru wal qixa ta'uusaa hubanna asirraa jechuudha. Ifadha jedhee yaada. Asirraas yeroo ilaaltan biirra kan jiru jechuudha. 45 complementary isaa barbaaddu. Complementary isaa yeroo barbaaddan meeqa argattu? 45 argattu. Erga 45 argattanii asii yookiin koosaayinii fudhattu yookiin saayinii fudhattanii saayinii yeroo fudhattan yeroo jijjiirtan immoo gara trigonometry functionii kana hin jijjiirtu. Isa saayinii ture gara koosaayiniitti, isa koosii ture immoo gara saayiniitti jijjiirtu. Yeroo jijjiirtan sun complementary isa argattan sun faana wal qixa ta'uusaa asirraa hubannaa jechuudha. Irratti jechuudha. Amma fakkeenyaaf 30 qabna. 30 kana fakkeenyaaf 30 gara complementary isaatti yeroo jijjiiru meeqa ta'a? 60 ta'a. 60 digirii ta'a. Amma gaa nuti 30 kana yookiin saayinii jennee kana yookiin koosii jennee kana. Trigonometric function yeroo fudhannu yookiin koosii jennee haa fudhannu. Koosii 30 fi koosii jennee fudhanna. Ishii kana complementary angle isaa jijjiirree argannee 60 miti. 60 kana immoo isa asii koosii jennee kana asitti maal jenna? Saayin jenna jechuudha. Kanaafuu koosiin 30 fi saayiniin 60 wal qixadha jechuudha. Koosiin 30 fi saayiniin 60 wal qixadha. Gaaffii sadaffaan if cos 4a equal to sin a minus 20 degree where 4a is acute angle find the value of a. Value eenyu barbaanna? Value a barbaanna jechuudha. 4n acute angle nu kenneeti jira. Kana gaa ishii kan fayyadamna as keessaa ishii kan fayyadamna ishii kana fayyadamna. Cos alpha isheettu kana jechuudha. Akka maalitti fudhanna? Akka 4a tti fudhanna. Asitti gaa alpha ishii kana akka 4a tti yeroo fudhannu maal goona? Sin of pi over 2 jechuun immoo 90 jechuudha. 90 hir'isu ishii kana maal jenna? 4a ta'a. Equal to cos of 4a jennaa jechuudha. Cos of 4n sin 90 minus 4a faana wal qixadha jechuudha. Tokko ishii kana qabna. Kam qabna? Cos of 4a jechuun foormulaa ishii jalqabaa kanarraa fayyadamna jechuudha. Kana jechuun cos alpha ishiin jettu kun alpha ishii kan akka maalitti fayyadamne? Alpha ishii kan akka 4a bakka buufanne. Alpha ishii kana jechuudha. Kanaafuu yeroo bakka buufannu kam arganna? Isa kan arganna. Saayinii pi over 2 jechuun 90dha asitti. Sin of 90 hir'isu 4a. Asitti gaa a akka maalitti fudhanne isiniin jedhee jira? Akka 4a tti fudhanne. Akka 4a tti fudhanne. Ishii kana. Kanaafuu bakka buufne yeroo jennu isa kana arganna jechuudha. Kan nuti qabnu amma cos of 4n sin
90 degree minus 4a kan jedhu qabna. Tokko isa kana qabna. Lammaffaan immoo cos 4a jechuun ishii kanadha. Kanaafuu amma lama qabna. Jalqaba irratti dura maal isiniin jedhee cos of 4a jechuun sin of 90 degree hir'isuu 4a ti jenneerra. Ammoo maal qabna? Cos of 4a wal qixa saayinii isa kana jechuudha. Saayinii a minus 20 degree. Amma egaa cos of 4a cos of 4a qabna. Sana booda ishii kana barreeffanna jechuudha. Kana jechuun sin of 90 degree hir'isuu 4a wal qixa sin of a minus 20 degree ta'a. Kana booda maal goona? Saayiniidhaaf irra gama lamaaniinuu saayiniidhaaf irra. Saayiniidhaan bada, asii saayiniidhaan bada. Maaltu nu hafaa? Ishii kana nu hafaa jechuudha. Kana jechuun 90 minus 4a equal to a minus 20 degree nu hafa. Ishii kana qofa nu hafaa jechuudha. Maaltu nu hafe? Isaan kana nu hafe. Sana booda maal goona? 90 hir'isuu 4a equal to maaltu nu hafe? a minus 20 degree ti. Sana booda egaa warra wal fakkaatan walitti dabarsina. Ishiin kun negatiiva as turte maaliin as dabarti? Poozitiivaan as dabarti. Poozitiivaan yeroo as dabartu walitti daamti jechuudha. 90 fi 20 meeqa ta'a? 100 fi 10 ta'a. Wal qixa 5a ta'a. Maaliif? Negatiiv 4a kun as yeroo dabartu poozitiiva taati. Yeroo a kana faana walitti daamu meeqa ta'a? 5a ta'a jechuudha. Over 5 5dhaan bada a qobaatti hafa. Kanaafuu a wal qixa 100 fi 10 yeroo 5. Kanaafuu gatiin a meeqadha? A wal qixa 22 ta'a jechuudha. 22 degree ta'a. Gaaffii arfaffaan if sin of 31 degree equal to 0.515 then what is cos of 59 degree? Cosiin 59 degree meeqadha jedha. Yoo saayinii 31 0.5 yoo ta'e cosiin 59 immoo meeqadha? 0.5 nuu kenna jechuudha innis. Cosiin 59 meeqa nuu kenna innis? 0.5 nuu kenna. Maaliif? Komplementariin 31 degree jechuudha. Meeqa nuu kenna? 59 degree nuu kenna. Komplementariin 59 immoo 59 degree immoo meeqa nuu kenna? 31 degree nuu kenna jechuudha. Kanaafi kan inni wal qixa ta'e jechuudha. Seera komplementarii asitti isiniif waan ibsee jiruuf viidiyoo darbe keessatti waan ibsee jiruuf isa ilaaluun dirqama ta'a jechuudha. Gaaffii shanaffaan immoo if sin theta equal to 3/5 then what is cos 90 degree minus theta? Kana jechuun gaa sin thetaan equal to 3/5 nu kenne. Cosiin immoo cosiin 90 degree minus theta kun immoo meeqa nu kenna innis? 3/5 nu kenna jechuudha. Inni kunis akkasuma. Jaaffaan immoo if cos of alpha equal to 4/5 dha. Then what is the sin of pi over 2 minus alpha? Inni kunis meeqa nu kenna? Inni kun immoo saayiniin kanaa meeqa nu kenna? Innis 4/5
5 nu kenna. 4/5. Kana yeroon isiniin jedhu ishiin asirratti isiniif ishii kana hojjenneef 5ffaa fi 6ffaa akkasumallee 7ffaanis kunoo asirratti isiniif ibse faana viidiyoo darbe keessatti jechuudha. Isa kanaatiin kan inni hojjetamu jechuudha. Isa kanaan kan inni hojjetamu foormulaa asitti barreeffame kanarraa ka'uudhaan kan isin hojjettan jechuudha. Kanaafuu viidiyoo darbee ilaaluun dirqama ta'a jechuudha. Egaa kanaafuu gaaffii 6ffaan jechuudha. Cos of alpha equal to 4/5. Then what is sin pi over 2 minus alpha ni jedhus meeqa nu kenna innis 4/5 nu kenna jechuudha. 7ffaan immoo sin theta equal to k nu kenne. What is the value of cos pi over 2 minus theta. Kunus meeqa nu kenna k nu kenna jechuudha. Cosiin yoo inni kun yoo sin theta equal to k nu kenne, cosiin pi over 2 minus theta kun immoo maal nu kenna innis k nu kenna jechuudha. Kanaafuu k jennee bira darbuu dandeenya. 8ffaan immoo if tan beta equal to m over n yoo ta'e, tan beetaan jechuudha. Then what is 1 over tan 90 degree minus beta inni immoo maal ta'a? Kana jechuun maal gootu? Ishii kana maal gootu? 1 over maal ta'a? Cot beta ta'a. Maaliif akkuma viidiyoo darbe keessatti isinitti himee kunoo asirratti akkuma argitan cot of 90 degree ishiin kun 90 degree taati pi over 2 kun jechuudha. Minus cot of 90 degree minus alpha jechuun wal qixa tan of alpha. Kanaaf jechuudha ishii kana akkasitti kan nuti barreeffannu jechuudha. Kanaafuu ishiin kun maal taati? Tan of 90 degree minus beta jechuun cot of beta ta'a jechuudha. Cot of beta ta'a. Egaa maal goona? 1 over cot of beta jechuun kana jechuun cot of beta jechuun tan beta jechuudha. Ishiin kun garagaltoo ishiiti waan ta'eef tan beetaan immoo asitti maal nu kennee jira? M over n nu kennee jira. Kanaafuu maal jenna? Tan beetaan keenya ishii kana tan beetaa erga argannee tan beetaan keenya maal ta'a asitti? M over n ta'a jechuudha.